Yoonii fi jechuudha isin sodaattan jee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa, Rabbiin furmaata jechuudha rakkoo isin keessa jirtan hunda keessaa isin. Waa Rabbiiti jechuun isin maal jennaan, alkhawfu min aljaliil, Rabbii jechuudha isa ol ta'e san irraa sodaachuudha. Wal amalu bittanziil, Quraana jechuudha irraan tana qaroo jiru kana dalaguudha. Akkasumatti wal qanaatu bil qaliil, xiqqoo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa siif kenne isinii barsiisa. Fattaqullaahu yu'allimkumullah, isin sodaatiyya qabaadhaa, anaatu isin barsiisa jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. الرحيم. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قبل كل شيء أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة في الجنة وتحية أهل الدنيا في الدنيا، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله obboleeyyan kiyya kan Islaamaa jaalatamoo fi kabajamoo, obboleeyyan kiyya kan jechuudha Daarul Arqam keessa barachuu jirtan, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sadarkaa akkanaa tana jechuudha isinii kennuudhaaf, sadarkaa qawlii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa fooqa sab'a samaawaat, gubbaa samii torbaniitii buuse kana qara'uudhaaf as keessatti isinii kennuudhaaf, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Kun ta'u Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hoggaan isii dubbatu fooqa sab'a samaawaat, wa in ta'udduu ni'matallaahi laa tuhsuuhaa jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Awoo galata Rabbii yoonii fi galchaaltanillee fixuu hin dandeessanii jechuudha. Saniif obboleessi kiyya kan Islaamaa, wanni inni irra deebi'ee maa isiidhaamu, galata Rabbii irra deebii qaceelloo galchiisin jaa. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Eegaa maaliif ummata tokkotu dura yenas dura nama lama, isaan warra bani Israa'elaa keessaa ijaan, isaan kun abbaa qabeenyaatii fi akkasuma nama miskiina turan jenna. Tokko hiyyeessa ture jechuudha. Hattaa ilaa hanga uffata jechuudha fitti uffisu dhabu takka jechuudha. Hoggaa kana Nabi Allah Musa alayhi salaatu wassalaam, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hoggaa dubbatu, wa kallama Allahu Musa takliimaa jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Musaa Rabbiin ni dubbise jaa. Musaan yeroonii fi Rabbi subhaanahu wa ta'ala dubbisuu baree akkanumatti jechuudha. Waa'eedhaan maritti akkanuma Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sagaluma isaatiin akkanumatti jechuudha ol dubbisan jechuudha. Maal hoggaa kana jechuudha ummanni kun maal jedhaniin, yaa Musaa jeen jechuudha. Haa jechuudha qabeenya qabu kun, mee Rabbi bira hoggaanii fi dheeyitee dubbiftu akka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qabeenya kiyya kan irraa xiqqeessutti naa himi, akka niyyetti dhaamiyya. Hoggaa kana kaan bira hoggaanii fi dhaqee akka Rabbiin qabeenyaan akka nu duboomee naaf itti himi, akka niyyetti jechuudha itti himate jechuudha Muusatti jechuudha. Hoggaa kana jarri kun lamaan dhaamsa jechuudha jara lamaanii kana fuudhee hoggaanii fi deeme jan. Hoggaanii fi dhaqee Rabbi dubbisee akkam jee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isa jechuudha gaammaan tan abbaa qabeenyaa saniin, ati faaruu xiqqeessi jiini, yeroo hedduu jechuudha galata galchuu tan heddummaata xiqqeessi jiini. Ammoo kanii fi qabeenya hin qabne saniin, ati takkaa galata Rabbii galchitee hin jirtu, deemiiti galatuma Rabbii galchi jin jee. Hoggaa kana duboo Nabi Allah Musaa alayhi salaatu wassalaam dhufee jechuudha kanii fi jechuudha qabeenya isa irra hoggaanii fi dhufee bishaan obaasu jira. Akkanaa gaaboo Rabbiin hoggaaniif hin dhaqee dubbisu, ati shukrii heddummeessitaati. Saniifuu jechuudha xiqqeessi siin jaa jennaan, wallaahi yaa Nabi Allah Musaa, ani xiqqeessu jeen, galata Rabbii kiyyaa hin xiqqeessu, an goonguma hin xiqqeessu jechuudha. Jee faaruu isaatti fufee hoggaanii fi bishaan jechuudha tokko hoggaaniif seene, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa duboo bishaan san daabatti isaa jijjiireen. Allahu akbar. Kaanitti hoggaanii fi dhaqee akkam jeen, aboo ati takkaa galata waan aan galchineeti, Rabbiin galata naa galchisiin jaa jechuudha. Hoggaa kana gurbaan kun maal jeen, awoo deem kaa, nuti takkaa mee maal nu kanneen galata galchinaa miti jeen. Duboo hogguma san goota tokko keessa jiraa jeen, gonnummaa san ofirraa tufe jeen. Kanaaf obboleessa kiyya ka Islaamaa, obboleettii tiyya Islaamaa, galata Rabbii galchuurraa hifachuu hin qabnu, if duubatti jechuu hin qabnu jechuudha. Kana jechaa inshaallah arraan tana hoggaan ifitti tarkaanfannu, nutiin kun hundii barattoota diin Islaamaati qaqqaalii kanii fi abbaan fedhe asirratti hin caalle jechuudha. Warra maleekaan Rabbii gobraa lafa keessu, warra jechuudha sadarkaa san qabu jechuudha. Kanaaf inshaallah obboleessa kiyya ka Islaamaa. Kanaaf nuti sadarkaa tana firra beeynee galata Rabbii keenyaaf galchuudhaan nurraa barbaachisa. Inni kunis waan qaaliidha. Ammoo akka qaalii malatti hin argamu. Akka addunyaatii miti. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa hoggaan inni dubbatu inna anzalna alayka qawlan saqiila jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Nuti jecha kana jecha ulfaataadha sirra buufne jechuudha Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Qur'aana kana jechuudha gaammaan tana ilaalchisee jechuudha. Kanaaf naaf isin warra kana harkaa qabu jechuudha. Kun ammoo waan laayyoon kan hin fudhatamuu miti. Imaamul Qayyimul Jawzii rahimahullah Rabbi rahmata isaaf haa godhu akkam jedhe. Kullu shay'in jamil min waraa'i taab jedhe. Cuftummaa waan bareedaa, cuftummaa waan sadarkaa qabaatu sadarkaan malee itti taabiidhaan malitti ittiin gahamu yoonii fi dhaabde, yoonii fi rakkatte, yoonii fi itti cinqamte, yoonii fi itti rakkatte waan kana ulfaataa kana argachuu dandeessa, waan sadarkaa qabu kana argachuu dandeessa jechuudha. Kanaaf Obboleessa kiyya, obboleetti tiyya, jabaachuudhaatu nurraa barbaachisa jechuudha. Abdullah ibn Abbaas habru haadhihi umma inni sheekha ummata Nabiyallah Muhammad alayhi salaatu wassalaam teessan maaliin jedhaniiti gaafatan ummanni sahabaa yaa Abdullah ibn Abbaas sa'aati maaliin Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sheekha ummata Nabiyallah Muhammad si godhe jedhanii hoggaa nabi gaafatan duba Abdullah ibn Abbaas maal jee qabxii lama himate obboleeyyan Islaamaa maal jeen takkaffaa irratti an jajjabina kiyya sababa jajjabaachuu kiyyaatii fi kanaafin harkate jeen Ilmii kana jechuudha. Kaan kan lammaffaadha du'aa ergaa Rabbii kadhaa jechuudha ergaa Rabbii isa kanaan hin harkadhe. Ergamaan guutaa salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi hayaata isaa keessatti Abdullah ibn Abbas فضمني رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال اللهم علمه الكتاب والسنة akkana jenni yaa Rabbi mucayyoo kana kitaabaa fi hadiisa kiyya naa barsiisi jennee ergaan guutaa yeroo niifi jiran keessa kadhataniif kanaanin arkadhe jechuudha Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu ardaa saabticha jaliilaa guddaa san sheekha ummata nabi Allah Muhammad alayhi salaam kan ibite jechuudha. Jajjabinni isaatis yeroo niifi jechuudha hirriiba silaa jechuudha. Ijoolleen daa'imni akka beekamutti ammaan turti galgalaan rabna nummaan gurguddaan kun jechuudha. Inni san duboo ergamaa rabbii bira bulee kan niifi jechuudha gaammaan tana hajoollee zamana jechuudha ijoollee isaa keessatti jechuudha. Ergamaa Rabbii cinaa ciisee salaata harkanii jechuudha. Akka itti ergaan Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi salaatan laalee jechuudha. Akka inni salaata ture jechuudha inni kun. Hoggaaniif ergaa Rabbii ka'e inninis ka'e jechuudha. Ergaa Rabbii dhufee cinaa dhaabbate jechuudha. Hara bitaatiin ergamaan Rabbii gurra kiyya qabeetti gara jechuudha mirgaatti na deebise jedhe. Bifa kanaan ergaa Rabbii irraa jechuudha barate. Gaaf tokko bara uummanni saabaa warri paarlamaa jechuudha Umar. Majliisa Umar. Duboo sa Umar janiin nuti ijoollee numa qabnaati. Ijoollee nuti akkanaatiin numa qabnaa mana diinee deemnaati. Maali wannummaan ati jechuudha. Mitiyyoo xiqqashaa kanuma akka ijoollee xinyaa nurra babaasaa altuuf wanni ati jechuudha. Ee teessuma kana paarlaamaa kana keessa fidduuf maali jennin uummanni manguddummaan gurguddaan tun. Aboo ta'a jeen. Mee jeen wayii takka irraa isin gaafadhu jeen. Mee isin izaa jaa Nasrullaahi wal fatu isin tana keessa mee maal yaaddan jeen. Hoggaa kana uummanni jechuudha paarlaamaan guutuun manguddoon warri umarii wajjin paarlaamaa jiru hundi maal ta'an bikkuma takkatti usan jechuudha. Gariin ni use gariin ammoo isaan keessaa maal jee aboo tun jechuudha wanni buuteef Akka ergamaan Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi istighfaara heddummeessuufi araarama Rabbii kadhachuu akka heddummeessiif hayaa Umar ibn Khattaab jenne jechuudha. Zamana jechuudha Umar ibn Khattaab kanatti gariin isaanii numa usa jechuudha. Mee yaa Abdullahi ati waa'ee kanaa kana keessatti maal jette jennaan Abdullah ibn Abbaas maal jee radiyallahu anhu ardaa duboo kun qaaxaroo ergaa Rabbii nu barsiisuudhaafi wanni aayaanni Quraanaa idaa jaa nasrullahi wanni buuteef qaaxaroo ergaa Rabbii akkaataa ergaa Rabbii duute jechuudha dhiyaatee jiraatu isaa jechuudha. San nu barsiisuudhaafi jechuudha Abdallah ibn Abbas. Kanaaf inshallah obboleessan kiyya ka Islaamaa wanni jechuun nuti walii dhaamuu qabnu jabaachuudhaatu nurra barbaachisa akkasuma taqwaa Rabbii itti qabaachuudhaan nurra barbaachisa jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala abbaan nu dubbatu aboo na sodaadhaa isiniin barsiisaa jira. Fattaqullaha wa yu'allimukumullah isin sodaa tiyya qabaadhaa anaatu isin barsiisaa jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Maaliif sodaa Rabbiiti jechuun waan takka taniifi jechuudha hifzii teenya jechuun nu jala jabeessinu waan nuti hafaznu haa ta'u waan nuti qaraanu haa ta'u duboo tana jechuudha waan nu jala jabeessinu jechuudha yoo taqwaa Rabbii qabaanne diliin diliinu maasiyaan diliinu maasiyaan jechuudha dhukkuba barnootati akkasuma jechuudha awwaaroo barnootati jechuudha bariyan kiyya islaamaa maal jechuudha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala quraana keessa dubbate laal Akkam jee yoonii fi jechuudha isin sodaattan jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala Rabbiin furmaata jechuudha rakkoo isin keessa jirtan hunda keessa isinii fidaa. Akkasuma jechuudha gaammaan tana bikkee isin wayarzuquhu min haysu laa yahtasib jee bikkee isin irraa yaanne ta isin jechuudha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala na soorettanii irraa jechuudha yaanne ikkirraa isin soora jee. Sababni bu'icha aayata kanaa jenna. Awfii ilma Maalik al-Ashja'ii nama jedhamu saabticha ergamaa gooytaa jechuudha isa jaliilate guddaa isa san keessa buute jenna. Awf ilma Maalik kun gurbaa faqiira ture, nama miskiina, nama dabaa akkasuma wajjin ilma tokko qaba jedhan. Hoggaa kana ilma tokkichaa san ummanni mushrikaa dhufanii jalaa booji'an Awf ilma Maalik kana. Akka malee rakkate gurbaan kun jechuudha. Hoggaa kana ummanni Rasuulaa, ummanni jechuun ergamaa guutaa salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi hayaata ergaa Rabbii keessatti rakkoon tokko hoggaa nama jechuun isaan mudatte gama ergaa Rabbii deemanii furmaata barbaadanii san. Duba ergaa Rabbii dhaqee yaa akkam jeen, yaa ergaa Rabbii jeen, ani jechuun nama miskiina kana na beektaa jeen. Akkasuma wajjin ummanni jechuun mushrikaa mijiyyuu tokkichaa nan qabu kana jechuun yeraa fuudhanii ilmoon tun gaanii beektaatis ee midhaanonneeti haadha obsa dhabdee daran. Ani jechuudha silaa irraan tana qabeenya qabaadhe ilma kiyya kana dhaqeetiin baafadha maallaqa kafaleeti. Yaa ergaa Rabbii, mee maal nu jennaan, ergamaan Rabbi salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi maal jeen? Aboo, ati Rabbi sodaadhu, jecha keetirraa heddummeessi, laa hawla walaa quwwata illaa billaah jechuma kana heddummeessi, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala siif baasu ta'a jee jechuudha. Akkasitti duboo gurbaan kun galeeti akkam jeen, ummaa muciyyoo kanaatiinis ergamaan Rabbii tan nu jijaa tana dalagi jee jechuudha. Jecha keetirraa laa hawla walaa quwwata illaa billaah kana heddummeessi jaa. Dhaqee itti dhaame, isaan lachuu ta'anii zikrii Rabbi gattaan, Rabbii isaanii sodaatan, oo'a duraan waan hunda ni dhiisan. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa duba booda keessa akka itti galata jechuudha isaa galchu deemu laala jechuudha. Sababaa gurbaan kun Rabbi sodaachuutiin deebi'ee duboo osuma isaan akkas jiranitti mucayyoon dhufee fadaqa albaaba hulaa dhadhe jechuudha. Hoggaan ibii hulaa dhadhe ka'ee hoggaan ibii kunna hulaa banu wamaa humaa mi'atu ibilin, gaala 100tu isaa wajjin jira, mucayyoo sanii wajjin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Gaala 100tu isaa wajjin jira. Ka'ee hulaa irraa banee jechuudha mitiyyoo. Ittiin jechuudha gaammaan tana waliin jechuudha ol seene jechuudha. Reefuun tana maal himate ergaa Rabbitti? Miskiinummaa himate. Dhabee ilma isaatti himate. Rabbiin duba subhaanahu wa ta'ala ilma isaatiin isaa fidee eegasan boodaa maal godhee? Qabeenya illee miskiinummaa san keessaa isa baase jechuudha. Laal, wayarzuqu min haythu laa yahtasib, inni akkamittiin mitiyyoo kiyya kana baafadhaa? Dhiiroo, mijiyyuuma kiyya kana iyyaan harkaayee tana jira warri ammoo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa laal hanguma jechuudha gabaabaa takka keessatti miskiinummaa keessaa isa baase jechuudha. Kanaaf insha Allah bari'een Islaamaa taqwaan Rabbii kana fakkaata jechuudha. Sayyiduna khaliifaan jechuudha afuraffaadha Ali ibn Abi Talib maal jedhe? Attaqwa al-khawfu min al-jaliili wal amalu bit-tanziili wal ridaa bil qaliili wal istidaadu li yawmi rahiil jechuudha. Taqwaa Rabbiiti jechuun isiin maal jennaan, al-khawfu min al-jaliil, Rabbii jechuudha isa ol ta'e san irraa sodaachuudha. Wal amalu bit-tanziil, Qur'aana jechuudha irraan tana qaroo jiru kana dalaguudha. Yaadu li yawmi rahiil, guyyaa jechuudha qiyaamaa, guyya niif jechuudha ilmi namaa hundinuu karaa jechuudha fuula Rabbii deemu san isa saniif jechuudha qophaa'uudha jechuudha. Kanaaf inshallah izan obboleeyyan kiyya Islaamaa, eeganiif taqwaa Rabbii kana taate, naaf itti wanni nurraa barbaachisu Rabbii keenya sodaachuu, Qur'aana isa buufamee jiru kana dalaguu, ilmi hanga qabnu irratti galata Rabbiif galchuu, guyyaa qiyaamaa saniif qurfaa'u, yeroo niifi namaa wajjin jirru haa ta'u, yeroo niifi kophaa jirru haa ta'u, Rabbii keenya sodaachuudhaan nurraa barbaachisa. Kanaaf inshallah haasawaatu jechuun naan badee, namni na booda jechuudha kaafeensaa asumaan yoo niifi ni sirriitti ture jechuudha dhiifama isin gaafachaa. Wailaa liqaa akhar, wabillahi tawfiiq, wassalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatuh.